Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummanni Islaamaa hundi kan kaabaa, kan kibbaa, kan bahaa, kan dhiyaa, kan biyya keessa jirtanii fi kan biyya alaa jirtan hundinuu hundi keessanuu baga baatii kabajamtuu fi jaalatamtuu Ramadaanaatiin isin ga'e isiniin ja'a. Akkasuma baga baatii kabajamtuu fi jaalala baatii Ramadaanaa isin ga'e jechaa. Ramadaanni keessan Ramadaana khairii kan milkii kan jaalalaa Rabbi isin haa godhu jechaa. Barana Ramadaana barana kana waan Ramadaana biraarraa adda godhu jira. Sababa koronaa vaayirasiitiin jammaadhaan salaatuun waan hin jirreef kanaatu xiqqoo nu gaddisiisa. Akka keeyyatti kan na gaddisiisu kana haa ta'u obboleeyyan kiyyaa waan Rabbi irraa dhufte balaa sanii buusidachiin dadhabne jaanii. Rabbumaan beektaa dallansuu Rabbiin buusee koronaa kanas kan buuse Rabbumaa dallansuu waan buuseef Rabbumaa beekaa. Musliimoo kanatti uummanni kaafiraa kun akkatti miidhaa jiru kanaaf Rabbiin isaanitti biyyoota kaafiraa kanatti buuse. Kanaaf baatiin baatii jaalatamtuu baatii namni kan duraan walollee dhiifama walii godhu. Asumaan namoota na beektan warreen yoon jechaan isin amanadhellee yoon isin dubbatti isin amanadhellee hangama kiyyaan dhiifama isinii godheen jira. Afoonaan illaa isiniin jaa isinilleen dhiifama Rabbiif jecha naaf godhaa. Khairii baatii Ramadaanaa kana walumaanuu haa harkannu isin jechaa. Akkasumatti baatiin tun baatii jaalalaati. Akkasumatti baatiin tun baatii itti wal gargaaranii hanga danda'ametti hiyyeessa bakka gartanitti gargaaratanii sawaaba akka argattan akka sawaaba barbaadan isin jechaa. Hanga dandeenye namuutu khairii haa dalagannu isin jaa namuutu hanga dandeenyutti hanga dandeenyetti khairii nama haa dalagannu jajjabaadhaa. Obboleewwan kiyya obboleeyyan Islaamaa warreen chaanala kiyyaa faarii taatan like, share, subscribe and comment illee na godhaa. Yaadni keessan nu jajjabeessaa. Cimina keenyaa fi galatoomaa isiniin jaa galatoomaa.